Daawwattoota keenya, qophii ajaa'ibaa tokko isiniin geenya. Allahu Akbar jedhaatii nu taqabbalaa gaa, dhufneerra gara keessan. Yeroo duraatiif egaa miidiyaa irratti ba'aarraa waan uumamuuf dogongora uumamuuf nu of kolchaa jedha. Gara qophii keenyaatti seenna. Dura akkuma beekamu qophiin hadha isiniif an dhiyeessu waa'ee tambii gommaa jedha. Tambii gommaa. Dur zabana durii namni gommaa tambii qaraa jedhamee eegama. Tambii hariinuu hin danda'a jedhee fudhata bakka. Irra caalaan nama gommaa immoo tambii hin jedha malee afaaniin dubbisuu hin beeku. Irra caalaan namaa inni tambii dubbisu mana taaziyaattis bakka adda addaatti namni hin qara'a. Achumaan tambiin hin banama garuu hin qara'amu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alaka hubbika hubba buna danfisaa warri durba kayfiti gurba. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Maqaa akkuma kanaan qaraa maqaa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Wal hasanu wal hasana asan jira mana hasana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wan nabiyyu wan nabiyyi aliyyi soddaa nabiyyi jedhame luukiin mataa mataa godhama. Akkasiin iyyuu albaafamaa ture, akkasiin egaa namni danuun alfa alfamarraa godhamaa ture. Namni danuun subscribe godhaa, miidiyaa keenya nu jajjabeessaa, gara kamiinuu isin bira jirra. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.